Arra gaa leenci kee ka kaali kaali jettee if duubatti akka eegeetti eegee is duuba jirtutti isa abdattee deemtu arra dhoome eenyu si haa dhaabbatu. Eenyu abdattee, eenyu cinaa dhaabbattee teessee viidiyoo amartu? Gaa kaali dhoomee kun du'aan eessa jira jaan. Tamaam, darbanii dhufan, qumaamatti dhaqii fuudhi. Mana jira. Dhaabbatu. Alaga. Eh? Maal? Hojii deemee. Oo? Karaa nu jira eessuma jira manatti. Bar dhiirtee bari nagartu ni keessaa duba kana achi lubbuu. Tumsa fudhatee eessuma kiyya manatti itti diree. Maal dhaabuu mee? Mee urjii faana jira. Awwa lolaanii miidhaappu qaba. Maayyaamne dhiirummaan isaa saname. Maa yaame? Oo. Maa yaame? Mati moti. Awwa dhaabbatu. Abdi dhaabbatu. Abbaa isaa keessa irraa dhiiraaf godhe dheengatte ilmooti jifurra ilmoo isaa akka fuutan Awwa jeettee jirta, dhaabbatu mucaan nama kun qabu. Awwa kan hojii mee? Mamma kaasu. Awwa dhaabbatu. Ayi. Kana. Akhiin hin qabine maqaa hamma. Maaliin dachaatan jechuun keessan lama aliyoom farhaa jaan, yaani farhaan janiin isa farhaan yookaan gammachuu, gaa silaa ani tume gammachuun qaba, ammallee dhiiraa tume, dhiiraa tume san rakkoon qabu. Takkanaatti hordoftootaa fi kabajamtoota keenya qaqqaale, duniyaa leencummaa ta'e san nu garsiisee jechuu turtanii, leencummaa tiyya san waan takka takkaas namni ilmaanii je'ee faa dhabaa. Leenca jiruun bikkan taanetti kufee booda anumaatti rakkata jeetiin waa xiqqishoo xiqqoo xiqqoo ifiis qaanfadhee namaas qaanfachuu jira. Sanumaafuu isin duniyaa leencummaan teessan eessa kute naan jettanii gizee hunda wallaaltuun ta'uu je'eeti waaniin useefi malee waaniin leencummaan tiyya na cinaa dhabamteeti, ammallee duniyaan teessan leenci numa jirti. Leencummaa tiyyaan dhiira irratti odoo hin ta'in ganaa dhiiran tumu, amma dura dhiiratillee tume isin garsiise. Dhiira hin tumu, dhalumaan tume isin garsiisa malee dhiiran tumu. Dhiira dhiirtummaan irraa kafaltu. Dhiira immoo warra dhiirtirraa kafalte. Duraanis urjiitutu urjii waa urjiin Kaalid ajaju jiraatte, waa Kaalid urjii ajaju jiraatte, ajajoonni lameen irraa tokko nuuf argamee jira, tokko tumame. Tokko tumamee diranii irrachi deemanii irras deemanii akkan duune akkan jiraanne godhanii garaa na qabbaneessan. Gizee kanatti gaa mujirimaa micooti mujirimaa yookaan naasuu namaan qabdu naan hin jiinaa. Nama gocha hamaa sirra dalage, nama gocha badaa sirra dalage, tumamuus du'uus waan innoo gocha inni dalage san tututu hangizeen viidiyoo takkanaati. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, akka namaa rifanne namaatu si godha. Duniyaan mujrimaa, duniyaan namaa rifattu, obboleettii dhalaatii wajjin dhalanne maal maal warra jettan, ani namni akka kiyyaa namaa rifatu hin jiru. Akkaan namaa rifadhu urjii irrattu agartan. Akkaan namaa rifadhu urjii irrattu agartan. Nyaachisee obaasee barbareen hanqasan dhugaa mijee haazzabu malee dhugaa dubbachuudhaaf hin xuune. Silaan anarra akka dhalaa teessee fincaan firratti qaama isii fincaan firra fincaansise. Ol deebittee gocha san mucaa dheengaddatti fiddee abdii dirsiistee diraa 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 gubbaa dhaabbattee hin jettu. Isiifaan mujirima. An takkaa nama gubbaa dhaabbadhee diraa diraa jee quba nama agarsiisee hin beeka hin qabu. Ani gizeen roorroon narra dabarteen roorroo sanii jeef lola. Hordoftoota kiyya, roorroo narra dabartee tuna aarsee na lolchiisa malee gubbaa dhaabbattee diraa jira. Namni obboleessa dhiiraati yoo jira dhalate akkamitti gurbaan kun nama isirraan ajjeefne, haa gocha takka kan isarra dalage hin qabne, jaarsa namaa jalaa dhaabbu numa jeen, jaarsa namaa jalaa dhaabbu waan akkana yaani maslaasii itti himu jira. Silaa beektee xiqqishoo nama sammuu qabu taate maslaasii itti himu jira. Maslaa isii kan itti himu jiru san wallaaltee gubbaa dhaabbattee garaa na qabbanees diri Khaalid Akram direttiin Akram san gartee anaa akkana keessa baxbaxu. Maaliif yoo jettan, rifadheetiif ijoollee tana guyyaa iidaatiin ayaama guddaati, ayaama guddaadha. Ijoolleen tun ijoollee Oromootii jee ka hidhamanii hidhaa ta'an hidhaarraa hiikee maallaqa kannee fi jimaa bitee fi sanii duniyaan san guyyaa takka illee jimaa anumaaf bittee jee aboo dhawaadhaa jee, jecha tokkicha inni jeesan nama biraatii miti, tokkoffaa irratti dura Akram irraa hin kafala. Naa dhaade numaa nuu dhaadachaan olli naan jira. Duniyaa dhaadannoo ta'e dadhabnees hin jira. Yaani namni nama tumu tokko akkasiin nama godha, akkasiin nama godha hin jiru. An hojiinin isin garsiisa. Ganaa dhaadannoon ganaa amma booda abaluun akkana godha jee isinii dhaadadhu guyyaa dheengaddaatti isinii booda. Dhaadadhee viidiyoo isinumaan maru waan san godheetumaan hojii isi garsiise viidiyoo isinii mara. Tamaam laakiin gocha urjiin dalayde san garteemi mixmixaa sittillee dheessu hin ta'u. Ganaa walaa mixmixaa walaa barbaree ija kuluu sittillee hin dheessu hanquma dhiiga dhiilaan ablee hudduura si fixeetiin garteemi bikka sirraan mul'an bikka gadiin hin teenye bikka dhiira jalaan hin deddeemne san garteemi hudduu teessan keessa dhaadhaa si godheetumaan faayidaa ala si baasee san booda taayiseetiin mana si nafaqa san ta'uu baannaan amma immoo walubantiin tiyyaa fite faras magaalaa akka dhaadattee duniyaan maal naa goote duniyaan nu hafe dhiira taatu dhalaa taatu humna qabaattu onnee qabaattu maana bira hin dhufin hanqa dhiira dheyte sanaan ammaan dhufin hanqa dhiira dheytee dhiira dirsiiste san garteemi ana bira maan dhufin anaa dhala akka ta'eetiiti anaa fi sii dhalaadhaa wal faamnaa maana bira hin dhufin onnee qabaannaan onnee qabaachuu dhaba kee sodaattuu ta'uu ta'e onnee dhabuu ta'e garteemi akkasi dheytee dhiira dhaabbattee kaameraa marta namni onnee qabaattu abdii dheytee maarraan kafalatinati dhiiratti erguu miti. Hoggaa sanuu harka sodaatiin bara akka kaameraa kana bir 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 gootee harka sodaatiin haa duniyaa duubana dhufaa sodaa kaameraa bartee akka hattuutti deebite fiidiyoo ati marte irraa naa galti. Ani sodaa akkasiin qabu ifitti amantummaaniin waan dalagu dalagan. Ati ta ifitti amantummaa waan dalaydu hin dalale. Haa saniifuu haali gaasa xiqqaatte. Koflu arruma gaa gammadu arruma gaa namaafillee hin gammadanii siin nama direemi tara lama nama dirteeti takka sila hanqaan uttuu ta'e irra sitti hin fixiniin sheenaa qaba. Silaa bikka inni si abdii si diree san gartee an si dire. Sileennoo siitu kana hunda barbaaddate. Akkaanan si gammaduu fi akkaanan si kofluu si godhe. Silaa bikka ati amma dura asi dhuftee dirte san aanaa si duruu qabaabu. Dirimmiinni kee laakiin nama aannan si obaase dhiiga obaase janjeetiin mana keessatti sirraa dhoorkuu ture hanqa inni harkaan harka hudduu duubatti si hidhee si tumuu ture ilma dhiiraati jee si rifachuu ture. Sani irra dheengadda deebitee gurbaa akkasi lafa diddirte hanqa isa akkasi diddirte san garteen bikka afeenaa sitti guuta. Ol bahaatuma siifi urjiin onnee qabna jaati. Silaa waan hin dhiiftanii ammaan tana ol baatanii ol bahaatii daqiiqaa takkaa viidiyoon umaraa waa'ee keenyaa. Lubbuu teessan irraa kaa. Tana booda walaa urjii, walaa sii, walaa akramii, walaa fakkaattuu akka teessan teessan jala deemtullee walumantiin tiyyaa teessan faras magaala gana akka mana aariyaa waliif gabbaana. Ani yoomiyyuu sodaa teessan hin qabu. Akkuma waan takka takkaan na qaanfachiise hordoftoota tokko tokko afaan na qaanfachiise duniyaa ati obboleettii dhalaati wajjin dhalanne ati mujrimaa waan jensan garteemi. Ani khayri mujrimaa miti shanyiifillee mujrima hin qabnu ji'eetiin isinirraa qaanfadhe. Laakiin amma qaanii fi safuu waan jan takka isinii na fixachiise. Safuu waan jan san isinii na fixachiise. Safuu Oromoon qabdu san isinii na irraanfachiise. Ummata sammuu waliin dalayne ummata cufaa yookaanuu sammuu hin qabne kajam namni sammuu qabu deemee nama jala dalagee kaan diree kaan dhee kaan maal hin godhu. Nyaattee isin dhoorkatte moo? Liqitee isanii narra jira moo? Maaltu tun ana duratti ana biratti isin irraa bade? Jaalaluma abdiitu akkana si godhaan talati. Jaalaltee dirqama kaan dirtee kaan illee jaalattee dhabdu kaanoo maaliif itti geessee dirsiista? Kunoo si yaanii si jaalatee jaalattee jalaa diddee moo si jaalateeti si jalaa diddee moo isa hoo maaliif dirsiista? Immoo isaas akkuma isaatti dirqamaan jaalachiisuu feeta? Haa? Yoo ati dhiirti foon roobuu siin ta'in ijumaan dhiiruma takkaa agarte. Haali jaalattaa abdii jaalattaa nama ati jaalattu walumaafuu hin beeknu. Ani waa jaalalte kana si goote waa histiin duniyaa godhaa hayaata duniyaatiin dammaramaaf dammaramuu deemte ammoo hayaata duniyaatiin dammaramatti dammaramtee nafin. Tamaam ani ilmoon narra haftee jirti. Si ilmoon dhalin si ganaa intala xiqqoo fittin taphatin. Hayaata keetti taphachuu jirta. Duniyaa wajjin dorgomatti garteemi ifitti taphachuu jirta. Annaa wajjin dorgomuu hin dandeessu. Hangam takka laal. Hanga xayyaaraa fi makiinaa waliif ol gubbaa jiru san hanga sakkan. Tamaam naa wajjin dorgomuu hin dandeessu habiibti tiyya. Ifitti taphatte malee. Saniifuu amma booda ol beeyti duniyaadhaaf viidiyoo mara si dhumattee jirtatti akara takkarra lammarra sadarra takkarra lammaffaarra si kanneetiin jira. Sitti himeetiin jira. Akka nama tokkootti sillee gadhiiseetiin jira. Sillee adabeetiin jira. Ta sadaffaatti tamaam asumaan sin naqee si baasee khalaas. San booda ilmaan kiyya abbaa fedhee guddisa. Adawwii ta'e adawwii si jala rarraatu garteemi adawwii ta'e karaa rameessitee yoo teessee nagaan teessee nyaattallee wanni takka rakkoon hin jirtu. Eegati barbaaddatte eegati na barbaadde sirra hin gabaabsa. Tana booda tattiin maayyii tattiin akiraati wahuma ati narraa qabdu wahuma na biratti. Sirraa bade garteemi waan itti na barbaadduuf san anaaf isii wal faama. Guyyaan kaan irraa bu'e kaan kaan dha'u kaan naa fidda kaan hayi intal akkam ta'uu feetati? Mee akkam ta'uu feetaa akka uumaan sirraa ta'u? Hayyee darbanii jiran Kaalid Kaalid gizeetu san jeena wayii yookiin mootummaa yoo isseete dhiiraa tume dhiiruma ati tumsiiste san garteemi dhiiruma ati tumsiiste san dhaqee irraa kafale irraa kafalaniitiin garaana qabbaneessanii kana gammachuu fi tamaam gammachuudhaan akkanatti haasa'u jira. Hanqaana gammade san gaa atis har'a ni boocha. Hanqaana dheengadda boo'e san garteemi ni boocha. Khaalid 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 gisee jettu wallee nu malika wayii seete. Khaalid Khaalid abdattee akkasitti xurxur jettaa barati. Isa abdatte malee namni abdatte hin jiru. Yookaan namni si duuba jiru hin jiru. Ati fattaala. Fattaala nama kaanii fi kaan waliin dhoyte magaalaa guutuu kaan wal loleeni biyya tana keessaa baafadhu deemta. Laakiin amma muqaffil akka keetii ta'an gowwaa akka keetii ta'an kaniin siijee nama tuqaan. Siijee nama tuqaan muqaffila moo nama waan beekne an nama waan hundachi beeku bara akka ati kijiba jirtu akka ati dhugaan himin akka ati nama dhalaa taaniif tan qaqqabattu bara akka ittiin firaachi beeka. Eenyu tadheen gadda sagalee duune mana himaarreen godhin jettee si cinaaf haasa'u san ni baastaame akka ittiin si baay'isu ta'a. Sila ana kaameraa mana keessatti awwaallattanii martanii yoo na gadhiisa wanni nan dalage hin baddu. Nama haasida, nama fattaalummaa nama yaadu, tamaam. Nama waa'ee waan namaatiin balleessa jee sammuu keessaa qabu hin baddu. Urjii fi Khaalid akka san dalaydan garteemi haasoo duniyaati duniyaa wajji wal quba qabnaa akka ja'amuu fi sagalee tiyya gootanii keessan martanii gadi hin dhiiftanii. Tamaam tami tamana sayida ixanii maasta biraatu akkas gootan silaa fakkeenya sagalee tiyyaa gootanii. Eeyilii miiljalee isin bulte mataa gararree na bulteen tamaam. Nama bishaan qaliila akkana dhugee dhufe. Nama isin gurgurtaniin yoo isin gurgurte malee anna gurguruu hin dandeessan yoomiyyuu. Tamaam anuma ta isin gartan garteemi magaalaa geesseetiin kam godhee isin gurgure isin biraa deema xiqqishoo haadha ilmaaniiti jeetiin isinirraa qaanfadhee xiqqishoo ifiis kabaju jira ilmaan kiyyaa jechaan kabajaa ifi godhu jira xiqqishoo. Kabajaan irraa fuutanii jirtan amma akhiratti ganaa wal hubantiin tiyyaa fi teessan walibbaan akka mana ari'aati. Duyda bal'aan isinii qaba. Lolli kiyyaa fi keessan lola Filisxiin haa ta'u. Khalaas kana booda kamoo oteetutu wanti ta'a. Tana booda viidiyoo takka isin hin maru.